Ati maal si galche? Yoon hammadhee qaqqabadhee dhungadhe maal si galche? Jaalalli tiyyaami? Torban balaa tukaanaa xafkii wal galaafatan maal fiddi balaan jimaa afaan kaatanii hafuuratti baafatan. Ati sheeyxaana hojii sii guddaa. Haala kanaan yoo deemte ati nama jallista. Yoo funyaan ol qaqqabde laal. Aboo haa rasuuliin hin caasoo si dheenii gartan talati. Hayya. Way soommanni dhufu jira. Rabbi nagaa nu haa fidu haa dhufu. Garuu osoo soommanni kun natti hin seenne jaalala tiisan wajjin yoo wal agarre akkam isa? Silaa wal agarre gaarii. Garuu akkam jeetii wal argan? Amma naa dhufe malee. Osoo soommanni hin dhufne jaalala tiyaaf bilbiluun qaba. Mucayyoon tumaa tokko bilbila maan kaasa. Hello. Hello leelloo tiyya. Wayee billu koo. Bilbila maan kaasne? Kunoo kaasee miti. Amma duraan baanaa bara. Way sheeyxaanni hidhamuuf deema kaa. Bilbila kiyyaaf seexana maaltu walitti fida leelloo tiyya. Jechuun salaaf ittiin jiraadhe. Akkasi. Ee. Alhamdulillah baga si qajeelche leelloo tiyya. Ati hoo akkam taate salaata eegaltee? Wallaahi rabbi naaf haa laaffisu malee ammuma dubbiin na jabaachaa jirti leelloo tiyya. Maal jechuudha naaf hin galle. Leelloo shaggooyyee jechuudha kaa. Kan ji'aa 11 guutuu shaggooyyee fi muuziqaadhaan dabarsite wayitii soommanni seene kana nashiidaa manzumaa fi dibbee qabduun bashannanuu deemtu kaa. Ati sheeyxaana hojii sii guddaa. Haala kanaan yoo deemte ati nama jallista. Rabbi rahmata namaaf godhaa bar. Gafururrahimi. Silaa rahmata rabbii beekte ji'a 11 guutuu muuziqaa fi shaggooyyeen dabarsite soommana kana ammoo baatii araaramaa kana ammoo manzuumaa muuziqaa wal fakkaattu dabarsuudhaaf hin qophoottu leellooti. Ati har'aas achuma jirtaa? Gabaabumatti maal jechuu barbaadde? Ani maalin jira jetteetu leellooti si biraan dhufaa malee. Eessa jirta amma? Manaan jira kunoo. Eessa jirta ati? Ammaa karaa manaa galu jira. Dhufee na eegaayyee. Maal gootaa dhufta? Iccitii tokkoon siif hima. Hayyee mee naa himi. Bilbilaan himuun hin ta'u. Kanaafuu? Qaamaan dhufeen si hima. Tole hayyee hoottu. Yes yes yes. Amma deemeen leelloo koo bira dhaqee ofitti qaqqabee hammadha. Osoo soommanni hin seenne. Ahaha. Yoo inni an siin daleenye anu leelloo miti. Way billu ati moo sii yeroo na bira dhufu na hammachuuf na fiigu. Leelloon garuu fooxaa sii xim godhatte. Assalaamu alaikum siin jetti. Inni nu jarjaraa saniin harkaan gadi hin ta'umi. Yeroo inni fiigee nama maramu dhufu leelloon garuu fooxaa sii xim godhatte. Assalaamu alaikum siin jetti. Hello saahiba. Aboo soommanni fiifuu boru boru seenu deema. Qophooyte? Aboo dhagaha. Wayii sii mee fiifuu? Aboo leelloo tiyya bar mana ni haamteetiin osoo soommanni kun hin dhufne haa mucaa. Qaqqabadhee dhungadhee hammadhee haa. Maal isin jesaa bakee? Aboo isin naa Aboo. Boo boo. Mee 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 si fakkaate bakka. Maal barbaadde? Eh? Maal barbaadde? Lakki waa barbaadu miti. Silkiidhaan haasoo jirtan na fakkaate. Maal si galchu duuba? Jazakallah khairan. Lakki waan na galchu illee hin qabu. Reefuun tana maal jechu jirta sati? Waan hin fedhin jaa ati maaltu si galche? Astaghfirullah al-azim. Mucaa maal taatee baate? Maal ta'uu maal ta'a? Ati ammaan tana maal jechu jirta? Ani homaa hin jenne maal hin jesan? Ammaan tana telefoonaan gizee akka nama haasawuu deemuu jirtu na bira dabartan. Jaalallee tiyya qabee haammadhee dhungadhee akkas godhe osoo soomanni hin seenne jechu jirta. Rabbiin soomana keessa sodaatu sun gizee soomanni hin jirre tana hin jiru. Ati maal si galche? Yoon hammadhee qaqqabadhee dhungadhe maal si galche? Jaalallee tiyyaami? Obboleessa kiyya dhaga'i mee wayiin sii. Karaa gabaabaati. Intalti amma biratti hin deemee dhungadhee hammadheetiin akkana godhee akkana godhattee karoorfattu tun akka waan haadha mana keetii taatetti itti karoorfattu tun amma Tani haa hin qabne intala ni haan godhatini haa. Een godhanne garuu jaalalleetti jira. Eema rakkoo qabu jaalalleetti jira. Haammatanii dhungatuun garuu jaalallee fiitii miti jaartii fiiti malee. Ati waan baabaan keenya shi'amini biroo jiru hin dhageenye yoo hadiisallee qaraatee beekuu baate. Maal jee sala baaba shi'amini biroo? Hin dhageenye. Hin dhageenye. Ati wanni ati ilaaltu illee sooshaal miidiyaa irratti illee warruma haraam irratti osoo nikaa waliin godhanne wal hammatu wal dhungatu qofa. Bar baabaan keenya shi'amini biroo maal jedhan beektaa? Inni maal jimee tasaatiin sii bakka bu'e. Inni maal jee? Fireendiin qaadhimaan jaartii hin taatu. Garuu shari'aa teenya keessatti jaartiidha malee ta hammatan, ta dhungatan, ta fiqqaban jaartiidha malee qaadhimaa fi fireendii. Laal yoo haammachuu fi dhungachuu barbaadde obboleessa kiyya nikaa godhadhu mana galfadhuuti akka feete godhi haadha mana keetii. Sha'abaanaa fi Rajabaas ta kutte baatii diliidhaan ardii rabbi fasaaddee as boodaas dachii rabbii nutti hin laaqin Ramadaana. Usulirraa maal beektaa beekta? Akka sheekaa si godhaasa ati maal beekta? Hinaaffaa tokko si godha. Anaa sitti hinaafa? Yoo hinaaffaa hin taane ani wanta kaan dubbadhe maaltu dina kana si haasofsiisa? Laal dhagee adeero. Gaafa ati xaasaa waa namaa safartu rabbi illee xaasuma ati akka namaa safartu sanii si safara. Maal jechuu barbaadetti kaa? Gaafa ati harka keetiin dilii laaqaa haraama laaqataa deemtu rabbi illee qaawuma haraamiin laaqame siif isa. Laaqattu laaqaa fi laaqattu. Ammoo maal jechuu barbaadetti kaa naaf hin galle. Wanni nan jechuu barbaade? Obboleessa kiyya dhaga'i mee wayiin sii. Karaa gabaabaati. Intalti amma biratti hin deemee dhungadhee hammadheetiin akkana godhee akkana godhatee karoorfattu tun akka waan haadha manaa haadha mana keetii taatetti itti karoorfattu tun amma tani haa hin qabne intala ni haan godhatini haa. Een godhanne garuu jaalalleetti jira. Eema rakkoo qabu jaalalleetti jira. Okay amma na dhaga'i. Tanuma akka ati girtaa lallaaqu kanatti harka namaatiin lallaaqame fuutaatis. Amma rakkoon qabu miti. Aboo deemnu irraa ani sagantaan qaba. Sagantaa koo ala nu godhin. Ish. Awwaaniin si himuu qabu si hime haabbaa. Karaan kalabbaa malli haabbaa jette Oromoon duraanuu. Aboo ati sun toltaan duraa callisi. Caljiiti. Amsoolaa kee wajjin wali firoomi taa'i. Ani leellootti wajjin fataa jee dhufa. Garuu garuu dhaga'i. Boru akka addunyaa tanarraa godaantu qofa if hin dagatin abbaa. Anis si fuudheetiin deema. Homaa takka yaadin. Haya deemu gaaf takka if arguu jiraatte garuu. Umaaf na rakkisasa. Ifi amsoolaa uffateeti rafaa oola. Amsoolaa isaa wajjin haa wali firoomu. Ayi wa ibsamu ah. If gowwoomsu jira malee garuu dubbiin akkanaa miti wallahi akka inni itti yaade kanaa miti. Garuu rabbi haa banuuf yaa guyyaa tokko. Leelloo koo bareedduu tan rabbiin naaf uume takkaan si hammadha dafii naaf koottu. Dhaabbadhu eessa fiida akka xayyaaraatti? Hayyee hin fiigu dhaabbadhe. Maaltu maal ta'e garuu? Ati hanga yoom naa sobdee fi sobda? Yoomis sobe leelloo koo? Guyyuma tokko waan gaariin dalayduni? Niin dalaga leelloo too. Hayyee deemdula salaati guyyaan ta'e maskida dheedhee salaatu jira. Barsumaan dubbisa jeen dhufe malee nin deema. Ati na dubbisuu miti ammaan booda ijaan kun argattu. Amma kan si baasu of sobuu dhiisudha. Of hin sobin billoo koo nageetti. Leelloo koo garaa jabaatee deemtaa? Atuu mataa jabaatteeti qalbii si goggoe deemi. Kan hiriyyaan ta'e karaa maskiidaa deemtu. Ati dubartiif jecha salaata dhiisi. Kan ganda keessa fiiduuf. Amman irraa deemu. Osoo sitti iyyee ollaa sitti hin yaamne. Okay niin deema hin iyyin ollaas natti hin yaamin. Ati wanni ati ilaaltu illee sooshaal miidiyaa irratti illee warruma haraam irratti osoo nikaa waliin godhanne wal hammatu wal dhungatu qofa. Bar baabaan keenya sheemeen biratti fireendiin qaadhimaan jaartii hin taatu. Garuu shari'aa teenya keessatti jaartiidha malee ta hammatan, ta dhungatan, ta fiqqaban jaartiidha malee qaadhimaa fi fireendiin.